Sirna gadaa Oromoo eenyummaa Oromoo irraa gargar baasanii ilaaluun hin danda'amu jedhan hayyoonni. Sirni gadaa Oromoo UNESCO'tti beekamtii argachuusaa waggaa tokkoffaa sababeeffachuun sadaasaa 22 fi 23 sirnoota garaagaraatiin kabajuuf qophiin xumuramuusaa biiroon aadaa fi turizimii Oromiyaa beeksiseera. Yeroon toleera dabalata qaba. Sirna gadaa irratti qorannoo gadi fageenyaa gaggeessuun kan beekaman hayyuun seenaa Piroofeesar Asmaroom Laggasa waggaa 37 irraa waa'ee sirna gadaa kitaaba gadaa jedhu irratti barreessanii turan. Sirni gadaa ka'umsa sirna dimookiraasii ammayyaatiif bu'uura cimaa kaawusaa kitaaba isaanii kana keessatti fuula 11 irratti barreessanii turan. Oromtichi Looreet Tsaggaayee Gabramadiin ilmi rooba leeqa weessaa sirna gadaa Oromoo wayita ibsu. Sirni gadaa Oromoo motora yookaan sochooftuu jireenya hawaasummaaf siyaasa Oromoo waan ta'eef eenyummaa uummata Oromoo irraa gargar bahee ilaalamuu hin danda'u jedha. Abbaa gadaa ilma galmaa yaada Oromoo shaamaa waaqaa gadiin namaa oliin suma. Sirna gadaa Oromoo cabsuudhaan eenyummaa Oromoo balleessuuf sirni nafxanyaa itti jijjiirame itti duulus uummata Oromoof sirna gadaa addaan baasuu hin dandeenye. Hiddi dhiigaa uummata Oromoof sirna gadaa walitti hidhe maali? Yuunivarsiitii Arsiitti hayyuu aadaaf seenaa obbo Mohaammed Namoo. Sirna gadaatii fi uummata Oromoo jechuun lubbuudhaaf qaamni addaan bahanii yookaan nafsiif lubbuun addaan bahanii akkuma jiraachuu hin dandeenye uummanni Oromoos sirna gadaa isaatiin. Addaan bahee jiraachuu hin danda'u. Gadaan dhiiga keenya keessa jira jechuudha. Dhuka lafee keenyaa keessa jira. Gadaa malee dhaabachuu hin dandeenyu. Namni tokko dhuka lafee isaa lafee malee dhaabachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf lafee keenya jechuudha sirni gadaa. Sirni gadaa Oromoo hambaa kilee addunyaa ta'e akka galmaa'uuf bu'aa bahii hedduu keessa darbameera. Sadaasa 23 bara 2009 dhaabbanni barnootaa saayinsiif aadaa mootummoota gamtoomanii UNESCO'nis walga'iisaa 11ffaa magaalaa Finfinneetti gaggeessin sirna gadaa Oromoo hambaa kilee addunyaa ta'e akka galmaa'u murteesse. No objections and I therefore declare decision 11. Congratulations Ethiopia. Sirni gadaa Oromoo sirna bilchaataa furtuu rakkoo addunyaa ta'e osoo jiru dhiibbaa isarratti gaggeeffamaa ture garaadha kan qabu uummanni Oromoo sirni kun beekamtii argachuu isaatti gammadee guyyaan sun Oromoota biratti akkamiin yaadatama laata? Bu'aa cehii hadhaawaa kana keessa darbee gaafan jedhu dhugaatti namni guyyaa sana hin boonne boo'icha gammachuu jechuudha. Namni hin boonne. Ani jira dhee yaadu. Sirni gadaa kun immoo UNESCO irratti nu beekamuun isaa Oromoon tokko ta'ee kanuma caalaa cimeetoo akka deemu isa mukee keessatti yaadaa waanan tureef Oromoo akka tokko godhu waanan beekuuf gammachuun kiyya daangaa dhabeeti kan kanan bo'uu danda'e jechuudha yeroo san. Sirni gadaa Oromoo hambaa kilee addunyaa ta'ee guyyaa beekamtii itti argate waggaa tokkoffaa kabajuufis haal dureen xumurameera. Adde Loomii Badhoo hooggantuu biiroo addaaf turizimii Oromiyaati. Sirni gadaa galmaa heetii jira. Kaayyoon guddaan fi hojiin waltajjii kanarraa eegamu guddaan galmaa'umsaa waa tokko ta'ee qabeenya kiliyaa ta'ee galmaa'ee itti aansee hoo maaliidha kan ta'uu qabu kan jedhu sanarratti mari'achuu waan dirqama ta'eefidha. Marii paanaalii kana kan qopheessinee jirru. Mariin paanaalii kun kan qophaa'e hayyoota keenya yuunivarsiitii adda addaa keessatti sadarkaa adda addaa irratti itti gaafatamummaa qabanii fi qorataa fi qo'ataa ta'anii hojjechaa jiraniin kan gaggeeffamudha. Gama mootummaatiinis maaltu hojjetamaa ture, maaltu hojjetamuu qaba ture, ciminni jiru maalidha, hanqinni mudate maalidha, yeroo taanu keessatti dhimmoonni fooyya'uu qaban maalidha kan jedhu saniinis wal qabsiisne waltajjii irratti mari'annee kallattii taanu dhimmoota murteessaa ta'an irratti kaawwannuudha jenneeti kan yaannu. Guyyaan kunis sadaasa 22 hanga 23 galma aadaa Oromoo Finfinneetti sagantaalee adda addaatiin akka kabajamu sagantaa bahirraa hubatameera.